Itoophiyaatti gareen labsii yeroo muddamaa naannoo Tigraay ilaalchisuun odeeffannoo qulqulleessuu waamichi ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed taasisaniin poolisoonni naannoo Tigraay hedduun karaa naannoo Affaar harka kennachaa jiru jedhe. Dr. Abiy humni poolisii naannoo adda Tigraay fi TPLF isaa xumuraaf harka kennatan sa'aatii 72 kennee ture. Haa ta'u malee, pireezidantiin naannoo Tigraay waamicha kuffisuun waraana akka falmatan dubbatan. Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el ibsi mootummaa magaala Maqalee marsinee jirraa jedhu dharaa jedha. Gaanfa Afrikaatti dhaabbatni Amnesty International waraanichi jiraatota jidduutti gaggeeffamuu akka hin qabne akeekkachiise. Gaanfa Afrikaatti qorata Amnesty International BBC'n dubbise Fiisa Takalee akkan jedha. ጦርነቱ ወደ መቀሌ እየቀረበ Waraanichi gara Maqaleetti dhiyaachaa akka dhufe qaamoleen lamaan wal waraanan ibsa kennaa jiru. Dubbii himaan humna ittisaa Itoophiyaa jiraattotni Maqalee naannicharraa akka of qusatan, yoo akkas hin taane araarri goonuu hin jiru jechuun ibsaa nama yaaddessu kennanii ture. Gama kaaniinis ibsi kennamu jira. Ibsi amma baasne akeekkachiisa qaamolee lamaaniif kennamedha. Magaalittii keessa jiraattota baay'eetu jira waan ta'eef, waraanni kun miidhaa guddaa akka hin finneef hubachiisuuf. Waraana kana keessatti naannoo lammiilee nagaan jiraatanitti boombii, madfii fi moortarii gurguddoon haleeluu akka hin qabne, dabalataan naannoo manneen jireenyaa, manneen amantaa fi hospitaalota, buufata waraanaa fi waraanaaf kan oolan fayyadamuu akka hin qabne hubachiisne. Meeshaalee waraanaa bakkeewwan bal'aa haleeluu danda'an fayyadamuu akka hin qabnes ibsineerra. Waraanni erga jalqabee tajaajilli bilbilaa fi intarneetii waan hin jirreef qaamni balleessee akka deebisuuf gaafanneerra. Kana malee hanqinni nyaataa, qorichaa fi bishaanii akka jiran hubatama. Waraanichi yeroo godhamu kanatti jiraattotni tajaajiloota kanneen argachuu akka qaban gaafanne. እንዲያመቻቹ ነው የጠየቅነው። Amnesty International humni TPLF fi humni mootummaa federaalaa waraana kan keessatti uummata da'oo godhachuu hin qaban jedhe. Kun yoo ta'e argame yakka waraana guddaa jedhan. ሰብአዊ ከለላን መውሰድ በጦርነት ሕግ መሰረት ወንጀል ነው። Akka seera waraana idil addunyaatti uummata dahoo godhachuu yakkadha. Itoophiyaa keessatti qofa osoo hin taane, namootni yakka kanaan shakkaman biyyuma kam keessattiyyuu yoo argaman himanni irratti banamuu danda'a. Qaamni tokko isa kaaniin uummata keessa dhokateera jechuun qofa osoo adda hin baasiin haleeluu hin qabu. Kanaaf dirqamni kun qaamolee lamaaniif, uummata dahoo godhachuunis dhorkaadha. Isa kaaniifis bakkeewwan adda bahan qofa irratti haleellaa waraanaa gochuudha kan qaban. Waraanichi jalqabeera. Kanaaf seerota waraanaa idil addunyaa jiran akka hordofaniif kan gaafanne. እየጠየቅን ያለ ነው ማለት ነው። Obbo Fiisan namooti naannoo Tigraay baqatanii Suudaan galan lakkoofsi isaanii 40,000 caalaa jira jedhan. Koomishinii mirga namoota Itoophiyaa naannoo Tigraay magaala Maayikadiraa keessatti namooti sababa Amaaraa 600 ol ajjeefame jedhee ibsi baase. Yakka kan qorachuuf koomishinii nama afur gara magaalichaa ergee Sadaasa 4 haga 9tti qorannoo gaggeessuu hima. Magaalichi magaala Qoranichi magaala Maayikadiraa, Gondar, Abraha Jirraa, Sanjaa fi Humeera socho'uun akka gaggeesse hima. Maatii miidhamtoota, hospitaalaaf namoota ilaan arganirraa ragaa walii qabu hima. Zalaalem Taadessaa Koomishinii mirga namoota Itoophiyaa gorsa mirgoota namaa namoomaa Imaad Abdulfattaa dubbise. Walitti bu'iinsa humna addaa naannoo Tigraayii fi waraana federaalaa jidduutti uumame hordofuudhaan magaalaa Maayikadiraa jedhamtutti namoota siivilii ta'an irratti adda dureedhaan gumii dargaggoota Saamrii jedhamuu fi deeggarsa poolisoota akkasumas milishootaatiin namoota nagayaa, namoota hidhannoo hin qabne irratti yakkii ajjechaa bifa garaagaraatiin akka raawwatamedha ragaan nuti arganne kan argisiisu. Namoota meeqatu ajjeefame akka qorannoodhaan bira geessanitti? Namootni ajjeefaman hedduudha. Tilmaamni keenya namootni 600 fi sanaa ol ta'an akka ajjeefamanidha ragaan nuti yeroo gabaabaa keessatti walitti qabne kan argisiisu jechaadha. Saba kamirraati kan ajjeefamanii akka adda baastanitti moo saba Tigreef Amaaraarraati? Ajjeechaan kun kan irratti xiyyeeffate namoota dhalattoota saba Amaaraa fi Walqaayit ta'an irratti akka xiyyeeffatedha kan argisiisu adda dureedhaani. Haa ta'u malee, magaalaan Maayikadiraa jedhamtu suni magaalaa namootni hojii guyyaatiif iddoolee garaagaraa irraa itti dhufan ta'uu isheerraa kan ka'e, namoonni saba biraas haleellaa kana keessatti saaxilamoo akka turanii fi saba biraa irraas namoonni ajjeefaman kan jiran ta'uu isaati ragaan kan argisiisu. Qaamoleen haleellaa kana raawwatan humna addaa poolisii naannoo Tigraay kan waraana ammaa kana keessatti hirmaataa jiru dabalatamoo garee dargaggootaati? Ragaan nuti arganne akka argisiisutti keessattuu namoonni miidhaan irra ga'e, maatiin miidhamtootaa, namoonni yeroo yakki kun raawwatamu iddoo san turan hedduun isaanii kan ragaa bahanii yakki kun kan raawwatame adda dureedhaan dargaggoota walitti gurmaa'an saamri jedhamanii kan beekamanii dargaggoota kanaan kan raawwatame ta'uu isaati adda dureedhaanii. Haa ta'u malee, milishoonni magaalaatii fi poolisiin magaalaa sanii yeroo yakki kun raawwatamu bifa garagaraatiin haguuggii kennaafii akka turanidha ragaan argame kan argisiisu jechaadha. Waldhab naannoo Tigraayitiin uumameen walqabatee abbaan alangee federaalaa namoota 167 irratti ajaja hidhaa baasuu isaa beeksise. Abbaan alangee wanni humnoota TPLF hojjetan seer biyyaatiin yakka guddaa jedhee ibse. Lammiileen biyyoota Afrikaa 15 Ameerikaa imaluuf doola 15,000 of dur kaffaluu qabanii jedhee seerii yeroodhaaf ba'e. Seerri kun kan muudee 24 jalqabu keessummoota viizaatiif keessummoota viizaa daawwannaatiif viizaa daldala qabanii akka isaan biyyaatiin turre godhuuf jedhan. Aktiivistii deeggara dimokiraasii beekamaa Marsrii keessaa taree shorkokeessummaa namoota 20 waliin dabalama. Aala Abdulfattaa namoota mul'ataa fincil kaasuun Hosni Mubaarak aangoo irraa kaase kee jira. Amma obbolummaa Islaamummaa seenee jedhanii hidhame. Manni murtii olaanaa federaalaa dhimdhoowwa qabeenyaa obbo Jawaarfaa irratti ibsa gaafate. Jawaar Mohaammed, Baqqala Garbaa, Hamza Booranaaf Shamsudiin Xahaan dhaddacharraa irratti hin argamne. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddachi Ramadii Lidaataa falmii dhoowwa qabeen hidhamtoota galme Jawaar Mohaammed fi namoota 24 irraa har'a ilaalee jira. Beellamaan duratti isaa waliin marachuun dirqamaan tureef gaafa Sanbata Guddaa dhagee gaafatee ture. Achirratti maal goona, maal haala jiru irratti yoo mari'annu, dhaddacha irratti hin argamnu. Tokkoffaa, karaa tokkoon gara biyyattiin haala waraana keessa jirtutti, uummanni du'aa jirutti, nu qabeenyaaf jennee dhaddacha san dhaquun mataa keenyaaf, familii keenyaaf gaarii hin ta'u. Kanaafuu dhaquu hin qabnu kan jedhu. Lammaffaan ammoo akka waan guddaatti kan kaasan maali? Yeroo ammaa biyyattiin waraana keessa jirti. Waraana kana keessatti nu diina keessaallee kaalaallee hin qabna. Kanaafuu yeroo kana keessatti dhorka yookaan eegumsi godhamullee amansiisaadha jennee waan amanneef, kana keessatti osoo balaan tokko nurra ga'ee yookaan balaan nurra gahuu dhiisii yaaliin odoo godhame, biyya sana keessatti rakkoon guddaan waan uumamuuf, kanaafi naga ummataatiif jecha, caala caalattuu naga ummataatiif jecha dhaddacha irratti argamuun barbaachisaa hin ta'u, hin qabu kan jedhuun akka nutti himanii turani. Akkaatuma kanaan adaga namoodhaan dhiyaanne. Manni adabaallee yookaan bulchiinsi mana adabaallee kanuma akka dhiyaachuuf hayyamaan ta'an kan ibsan yoo ta'e, nulee dhaddacha irratti kanuma ibsinee. Dhimma qabeenyaa wajjin wal qabatee kanaan dura iyyannoo iyyatanii turanii dhorkaan yaakoo jedhanii, isarratti manni murtichaa maal murteesse? Manni murtii egaa waan clarification yookaan waan qulqullaa'uu qabu iyyannoo adda addaa kan sirreessaa dhiyeessaa nuun jenna. Fakkeenyaaf, waliigaltee mana jireenyaa wataate yookaan mana wataate waliigalteen kun dhiyaachuu qabaata jedhanii, mana barnootaa ijoolleef kan kanfalamu yoo ta'e taate, kanaaf kan gaafatame yoo taate, mana barnootaa kanaaf hagam akka kafalamu kun addaan bahee dhiyaatu kan jedhamu ta'e. Haa ta'u malee, nu armaan durallee dhiyeessinee jira, manni murtii nu haa laalu jenneerra. Lammiin Itoophiyaa biyya Kanadaa jiraataa turte Tigisti Lammaan jaalaleesiitiin ajjeefamee jedhee maatiin BBC'n dubbise. Tigistiin eegii hojii gara Kanadaa deemtee amma waggaa 3 guutuuf ta'uun obboleessisii Itoophiyaa magaala Baatoo jiraatu Atirsaany Lammaa hime. Reefisii kamis gara biyyaatti ergamuun gaaf Sanbata dura sirni awwaalchaa bakkisiin dhalattee aanaa Toleetti gaggeeffamaa jedhan. Zalaalem Taadessaa ajaja isee duraan maal qabduu jedhee gaafate. Hojiidhumaaf deemtee, hojii hojjedha achi naa hojii hojjetteetuma qaama seeraatiin deemtee hojii hojjechuuf deemtee, ergumaatti deemtee ishee hojii ishii waliin namicha amma ishee ajjeese kana wajjin hiriyaa ta'anii ture wanta jedhamu dhageenye. Hiriyaa turanii ji'a 3n dura wal lolanii, bakka ani sin barbaadu, jijjiiramuu dandeenye guddaa maal jettaa, maal dabattaa, atis na dhiisii, anis si dhiisaa, atis hojii jiruu kee jiraadhu, anis jiru koo jiraadha jettee addaan bahanii ji'a 3 haqaa jechaadha. Hodduutti immoo deebi'ee bilbilaa bilbiluu jammareen araarsaa balleesseera. Dhiifama naa godhii jechuu jalqabee jedha jette nutti himtu hiriyaan ishii. Jennaan ani dhiifama siin godhuu, si waliinis waliin itti fufuun barbaadu jettee, mana ishii duraan waliin jiraatu mana sana dhiiste baatee kophaatti galte. Dura mana tokko jiraataa turanii? Ee, jechuun naannoo deemte sana mana tokko keessa, mana nama baay'ee ta'anii mana tokko keessa dhuma kiraayeen achitti wal baran. Booda naannoo guyyaa 15 immoo 7 immoo akkana makiinaa qabdi ishiin makiina ishiitiin qara manaa oga dubaatu seenee otoo wanta caqaacaqaan makiinaa keessatti wannoon xiqqoo rukutee too mataa ishii akkana waa dhiigsee ture. Amma akkas dhiigseeti bakka mana yaalaa deemtee yaalamtee namicha kana maanatti hin tolle yaalli isaa bilbileetti si bilbila naa kaasuu didde jedhee ana bira bilbilee na ajjeesa jedha mana poolisii deemnee poolisiitti himnaa jettee jechaanii turte wayriyaan ishee jechaadha. Ta'uu bakka hojiidhaaf waan dhufeef diliin koona jalaa badaa isaas akkas waan biraatti poolisiin beekee shaggaan nun ta'u nuuf gaafesi dhiisi maal fidaa jechaa turte jedhan hiriyaan. Booda bakka dhufee oduma wanta ciqaaciqaan otuma wanta canna dubbisi jennaan teessee oduma dubbisaa jirtu waliin ta'anii hiriyaa ishee wajjin ta'anii abbaan manaatti hin jiraayu jedhanii oduma ciqaaciqaan abbaan manaa burcuqqoo wayii reestooraantii keessa hojjetu isaanii akka fooqee wayii qaban akka fakkaatamanii achi geessee yoo gadi deebitu yoo dhageettee yoo kaadhee dhufu cuupheedhaan iddoo sadi waraanee kuffise bakka biyyatti naa bilbilu Itoophiyaatti naa bilbilu Itoophiyaatti naa bilbilu jettee tuma achumatti kuftee yoo inni salbeedhaan of muraa jira jettee maal godhuu dandeenye maal godhuu hin danda'u obboleettiin qonna jalaan biyya akkanuma fira hin qabne godhe. Kana isinitti himtee beektii haala keessa jirtu hiriyaa akka qabattee jirtu nama akkamii wajjin akka jiraataa turte dursitee. Kana wajjin wanti haasofte waa'ee akkana xiqqoo waan na kabajuuf hangafa waan ta'eef manatti hin dubbattu. Obbo Kitaaba Magarsaa Kanadaatti ogummaa seeraan dhalatoota Oromoo tajaajila seeraa kenna. Amma Abukaatoo Tigist waliin ajjecha kan hordofaa akka jiru BBC Tim. Zalaalam Taadessaa dubbis. Ani mucaan koo hiriyaa ishiitti informeeshinii mucaa koorraan arga. Dhuma irratti karaa ishii argatu dhannaan gara iddoo hojii ishii deeme. Iddoo hojii ishii deemee itoo dhuma waliin haasa'anii sagaleen xinnoo ishii vooliyuumii isaa daballaan waan kanaa gadi buutanii maaliif hin mari'anne jedhamanii yaadni dhiyaatee fi walumaanuu bu'an natti fakkaata. Namni mana abbaa ishiin hojjettu iddoo ishiin hojjettu sana waliin gadi bu'ee booddee nuti inni kunumaa yaadda'inaa qoma keenya waan hiikannu isin deebi'aa ol bahaa jedhu jedhaan namichi keessattu. Ol yeroo bahanu inni cuuphee harkaa qaba ture irra deddeebi'ee akka ishiin hin jiraanne godhee achitti ajjeese. Akka argametti innis madaa'eera. Yeroo wal'aansoo wal dha'anii walaa ofaa waraanii of harkaa hin qabdu maaliif waraana? Isumatu edda ishee ajjeese booddee of ajjeesuudhaaf of waraane natti fakkaata. Egaa amma formaalii chaarjii godhanii with murder. Maaliif iddoon inni waraaname lubbuu kan dhabsiisu miti. Iddoodhuma ajjeesetti waan qabameef waan mamii qabu waan wabii barbaadu miti. Yaada kenneeru hin qabu sana booda akka ajjeese yookaan maaltu akka uumame. Uumaa yaadan kennine. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya qibxaataa ganumaa waan waliin turtaniif galatooma isiniin jedha. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Karaa miidiyaa hawaasaa Facebook keenya BBC News Afaan Oromoo hordofaa walii qooda. Qopheessan sagantaa kanaa Zalaalem Taadessaa anka isanii dhiyeesse Asli Galgaloo jedhama. Agbori sa'aatii haganaa nagaa waaqa kee bula.